لا لا أنا بقروت أنا بقروت ديراس تلا تيجون نما أبراهيم برد أبدا تيجون أبراهيم تيجون نما كراجع أبراهيم أفودو أبراهيم ماري أبراهيم بيفتح وروري جوانا تيجون بقى فوروري جوانا بقروت بقروت أما اللي يجون يسوع سماري خبره وجهته أنو زوجين داو كايسي كسر دوزن أتما نيتان تمتمني سلاج جبت بريد أنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة توتا ورطة تانية سلام تانية تون لرخات تيجون بكم بسجل تيجي إسناعي سوتشا أره ونو بردالله نبرة تركمتي ركو إدو تكا ركعت يرتي ميركو سلام تيجون ورمان هانوتي سانتي سياسي تيجي سطوي ما اسمانو سلام تاسين كاوتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرتني وردتو تفي قبل تو تخيلنا نجا قبضني جرتني سنين جشاف ونوارس بلو برتين أرجع جاي إدو تكا جوان كسر وركو لمانو وأبغى قبضني سنيسي إني نسكوبا قبا غاركو مثلا يشافين اسمه براتي ديبي اسمه براتي جراي تسمع كنا قولوا بيها جيني بيه الماني وجينس على جرا مي ورجع ركون كم بقربتي قربتي جون ما نقيا ما نخيسني سقف عمتي نم هدو تجراتا نمني جن كم كانوا تنو هدو تو نبرة جرا تجرا ما نخنا سينتا جرتا لا لا لين سينتا هدو تنو ورمي جون وري جون كاميرا مرون بينه هدو تكيد جون خامة بر نمني كخينا كم جون ياده داوود تطلع برا ما كاتي فتن إبساديتي أكرتي بالو برا ركعتة كنا كرته وان داوود تلصق بكابوف سرهم تبص جون تيجي سامي كتو أما وانا يان تين جالتا لين تين ما نخنا ما نمني الآن قطن توني mana cara kana hedduu takka jechuun majaarsan waliin mufatee jechuun kajaarsa fuudhe ka jechuun isiidhaan jaarsii oolana ka jechuun jalaa deemte ka jechuun dirqamaan fuuna jan warra kanaatu jechuun mana kana ilaalee beekatu maaliif kana hundaa'u bira dhaabbachuun kiyya maaliif namni oromoo kun dhalaan tun jechuun irraa dhalanne obboleetti qabna obboleeyyan qabna dhalaan ta'uu dhalte maaliif rakkamanii maaliif namni kun rakkaa jeetiin akkana bira dhaabbatu jira daawwattoonni keenya illee hangaan jechuun dhalaas ta'e dhiiraas ta'e bira dhaabbatu ni beeka asumaanuu rabbiin jechuun rabbiin imaanaa irratti haa dhibeessu maaliif hanga dandeenyu hanga lubbuun jirru dirqama nama oromoo bira dhaabbachuun kawarloon edda dhorkuun kawalitti araaramu fedhu walitti araarsuun dirqama nurraa qabanii nuti jechuun dirqama bira dhaabbachuu qabna anammoo wanni takka siin jiru eega dhuftee baga dhuftee rakkoon qabu ilmaan keessan eessa dhiifteeti. Ilmaan mana namatti hin dhiisee barballoo keenya turee miti eefa manarraa bahee baran baate. Bahuu kee barammaa qubaan qaba bahuu kee qubaan qaba ilmaan san jechuun mana namaa kaawurra fudhattee maan dhufin mana kiyya kana akka sossoone. Dura gamee suma bira dhufaa jeetin dura suma bira dhufa jeetin achitti dhiisee waa takka hin taane achitti illeedha. Baatiif hin deema ifaan mana san jiru wandillee. Duba ilmaan sana jechuun eega abbaanuu hin beeku jee. Ati ilmaan sana jechuun hedduu takka jaalatta. Hedduu takka jaalatta akkamiin godha farda isaaniitiin asitti kattee waliin. Sii jechuun taagara fudhattee ciniinfattee dhalte. Gurbaan jechuun amma osoo jaalatu hin jibbine jechuun wallaalchisaniiti micoon wallaalchitee jechuun siirii takka waan adda addaa kan itti gootee jechuun falfala kanaan jechuun ilmaan isaa jibbe malee osoo jechuun ammoo nagee qabu namni abbaan takka abbaan ilmoo hin jibbu ammoo hin fedhuu jaartis hin fedhuu jechuun siis hin fedhuu jechuun ilmaan hin fedhuu jechuun kun rakkoodha ilmaan keessa jechuun yoo isiin tun agartee duba isiin tun achitti silaa dhiiftu. Hin agartuu bakka ishiin agartuu miti fagoodha hin beektu mana sana eessatti beekan hin beekan yaa hin beektu. Dura ilmaan kana kaayee hojjetu mee. Adat taanee amma ni fidanuu bal'oo keenya. Maal jechuun wanni si fardiidha ilmaan kana. Ilmaan kana wanni natti Wanni si fardi ilmaan kana. Ilmaan kana jechuun ilmaan wanni biyya kana keessatti jechuun. Dura meessuma biraan dhufee ugaamee rakkoo xiyya tanarraa furmaatame waan ati naa kan inni tullaala jeetu mana achumatti ilmaanis liifadhe naa eegaa jeeni gantuma saniin biraa dhufe. Beekadhu durri ilmoodha inni jiru furmaanni beekadhu soota jee dhufa malee amma kuma jarjaree dhufuu hin danda'u. Dirqama as turtee jechuun roorroon si deemtu. Roorroon alaas deemtu jechuun si bira dhaabbannee jechuun ishii tana gartee akka gartee Abrahaam jalaatti darbi nu goone Abrahaam jechuun akka gartee wallaannee harka hundi dubatti osoo tolan ta'in dirqiidhaan mana isaa galchinee jechuun wallaannee malee irra koraa amma jechuun yoo harka isaanitti micaan tokkos bira dhufee isaa dubbatu jira kiyyoo janii tokko sababa sanitti micaa sanillee dhahee bagarooti anamma jechuun sanumarraan wanni waa lamatti wal geessee inni rakkatee akkana rakkachuu jira booda waan arge booda nan dhiisuu eessumatti. Lala kana bagarooti dhiiraas ta'e dhalaas ta'e jechuun nama Abrahaam bira dhaabbate jechuun Abrahaam jechuun nama karaa jira Abrahaam hafuudhu Abrahaam maarree Abrahaam biftuu hafuudhu kana jechuun baga fuudhanii kana bagarooti ammallee jechuun Yesuus ammallee kabiraawu jiraate anuus wajjin dhaa'u nama godhee hojii cabsinaawu maaliif Abrahaam wallaachisanii Abrahaam jechuun waan falfalatti godhanii osoo hin beekne michoon tun jechuun akkana godhuunsi michoon tun wayiin waaree haati. Michoon tun jechuun biyyummaa duraanuu isinitti ergamtee hin jaangaa kanuu ammallee jechuun ergamtee bara ammallee nafne bara silaa jechuun gaafuma jechuun isin erga kuttatan jechuun nama tokko rabbiin silaatti fitee firraa kannanii irraa silaa yeroo irra wayyaa gaafa sana immoo deem janii gaafa Abrahaam illee nagaan deeme maarree dheette gaafa haa illee immoo nagaan dhufa janii isinis irra hiixan
Gawachi wadde bisa sirri itni mana sani. Garra dai da dubbi walitti da malitti bekara ishin. Ati amma kaate sirri mana dubbi walitti da kana ko dare. Kuman kabuan wata walitti kuman kabuan. Amma nuti dubbi nagaa kuma kabna mare. Amma jechuun kakkana wal fuudhee takka hojii jiran. Ejjetu taa'ee kaduraalee san jechuun kajaalaa san ka hojii jiran. Karabban kam mana isaanii irra buutaniiti mana isaanii teessanii achirraa jechuun mana isin barbaadee isinii kareessite. Gaafuma sanuu dubbii wal keessa anaatun beeyne. Sifirraa isa qubsiifna jechuudha malee akkanatti dubbanne isa qubsiifna jechuun malee waan biraati miti. Biraan isaan jaarsaa yaatti gaafuma sanuu isaa. Ifirraa isa qubsiifna jechuun beekaa jarjaraan akkatti mana naa barbaadde achira qaban. Akkas jechuun banni beektaati. Akkasitti gaafa sana mana si barbaadde jechuun firraa si laalteeti isin tun waan dubbattu. Isin tun waan dubbattu duraanuu jechuun. Hayyee biyyoon tun jeetin anillee ittiin fuudhi isallee sitti fuudha jee. Isaan kaa fuudhamanii jechuun wayii tana qabanii akkaataa hanga jettu barbaadachuudhaaf takkaa'u si gaafachuudhaaf takkaa'u akka tettu jechuun sirraa dhaga'uudhaaf simma malanii jechuun mana keessatti mana sii keessanii hoggaachuu isaan mana fi kasiini qabdi bire duraanuu wayii dhiirta hojii jirti inni kaa amma jechuun nagumaan achi galee akka achi gadi hin baane godhanii ammoo wayii gabbaa achii dhalee. Mana sanii hugat mana sanii gadi baa guyyaan waraani san achi jira sireerra jira giddoo duuba kaasi jennaan hin kaasu haarafu naan jette maal irraa feeta naan jette. Isa sanuu waraantee nama isa sanuutti darbee guyyaa san jeetin bara. Silaanee amtee sanuu dhiisan. Maal biyya ilmaan kana harkisa ammas boodachitti nama lamaan dhadhaan jeetin firaa ishee. Dhiisate bakka rabbiin si baasee alhamdulillah ilaalamini intala tana immoo ni beekta. Intala tana hanuu kan hin soo jira keessa hojjetutti amma jechuun barti namtee marrimaan takka labeemi. Talammaffaa jechuun ni waliin jenna. Abbatan jechuun amma roorroon as geessituuni roorroomtudha. Daawwattoota keenya seenleen beekaadha. Maaliif? Duraan kas gootee jechuun arrallee jechuun haadha ilmaanii akka irratti labbaaftee osoo haati ilmaanii leettu isin gaamana duraanuu qabdi. Mana sanitti jechuun Abiraam galfattee akka feete godhuun ni taatime. Mee waan kana isinichi ilaala. Hedduu tokko jechuun nu dhibdee isinillee jechuun mee komantii irratti nu barreessaa. Mee jechuun Abiraam immoo isin dubbii qaba. Isin ammoo akkuma duraan siiritti godhatti duraanuu quba qabdan. Ammallee jechuun siiriidhaan dhamaaftee jechuun akkaan jechuun waa dhagahutti gurbaa jechuun qara sii meessitee akka inni wardaa jibbu akka inni ilmaan jibbuu illee gootu. Duraan ilmaan illee ni fedha. Ammoo amma ilmaan hin fedhu wardaa sin fedha. Mee jechuun haati ilmaan fi nama haadha ilmaan sii deebifatee ilmaan isaanii barbaada ilmaan isaanii dhagaa anuma jibba maleedha amma ilmaan illee akkan argaa hin dandeenye godhanii. Barbaan ajaa'ibaati namni tokko ni beekta nama jaartii duraa bulfateetu nama jaartii duraa jaalateetu ilmaan isaatti hojii jechuun bulfatee akka gaariitti jiraachuu jirutu yoo fuudhallee fuudha jaartii duraatiin jaartii boodaa fuudhan amma jechuun osoo akkasii hin jenne immoo isin tun falatti gooteeti if jaalachiiftee jechuun ammoo si jibbisiiftee bari yoo ifii fuudhe si jibbu. Yoo ifii jechuun isa keessa dhufte silaa isa keessa dhuftee fuudhee sin jibbu bara ilmaan jibbaa sin jibbare dubamma jechuun akkana godhuun kuni dirqamni kun yaman keessatti nutti dhummaatee jira kun asitti jechuun dhala waa godha kun dhiira waa godha kun obboleessa waa godha kun jechuun dhalaaleen asii waa wal gootee jechuun jaalala makka keessanii kanatti amma nama hedduutu waa waliin godhee jechuun namni lubbuun daballee hedduu jira daawwattoonni keenya jechuun kuban qabu garuu yaman kana keessatti immoo roorroon jechuun waa godhessaa kuni hedduu akka nutti hammaattee amma jechuun waa godhuun tun haadhaa ilmoo amma siif jechuun gololchaa adda baaftee ilmoo fi abbaa adda baaftee hogguuchuun siif ilmaan kee jechuun ganda galtanii jechuun mana isaa illee itti dhorkan itti galuu yoo fedhe nama karaa boodaatti karaa boodaatti jechuun isaan itti galuu qaba anaa itti galachuu ittiin galcha jeerishii fuudhatiin itti galfadha. Abadan meeshaa ta'eeti mana keessatti isin galtee numan jira. Golachaaf isii hojii galanii numan jira. Abadan kana jechuun sol jira bannaa yoo abbaan iyyate. Malee mana kiyyatti galtee egaa meeshaa keessa. Yoo abbaan iyyate ollaan tilmaata gahan. Iyyatte immoo nuti sibirraa banna jechuun akka mana sanatti isin gallee hin taasisuuni akka jechuun Abiraam wajjin jiraanne ammoo godhuun keenya dirqama. Abiraam yoo fuudha fedhe Abiraam jechuun yoo fuudha fedhe yoo isin tusiin ittiin godhin yoo fuudha fedhe tabiraa anu galchifatu. Anu galchifatu ni fuusu noo fuudha fedhe. Yoo immoo fuudha hin fedhin isuma qofaan fedhe jee isiitu waati dalage waan sana hineeti harka duubatti hinee tumnee mana galchinee mana isaanitti oollaan malee dubbiin taane amma duraa jechuun gaafa gaara keessa oofte amma osoo gaara keessa oofuun geenye osoo jechuun bakka malee hin geessine akkan harkaa baasu hin jenna gaafa sana jechuun qaalii sii godheeti dhahaa kanaan maarri waltaadhe dhahaa kana jechuun bal'oodhe gaafa jiru san isii tokkos godhe gaara keessa dhaabbattee ammallee dubbiin sanumaaf deemti warda. Dubbiin sanumaaf deemti. Anammoo waan takka tanne sun mana ammaa asirraa haateen deemtu takka warra masii godhu takka ijoollee ta'e jechuun qe'anee hojjetu. Nin fidadha ijoollee nin fida nama mana gooteeti fidadha ijoollee. Yoo akkas taate malee immoo rakkoon guddoo sun deemu jira ammoo alatti si kibine immoo ati haadha ilmooti maaliif duraan si beeknaa namni jechuun hedduu takka jechuun rakkattee jirta mana kiyya kana ilmaan keetti wajjin teessee kan jechuun roorroo tana sirraa muree Abiraamis jechuun
achi dirqamaan fuunee jechuun wallaansa goonee fi isii fi ilmaan keetii fi isaas walitti isin galchinu intaltan immoo hanga isin baafnutti Yaa hin taatu. qaalcha kun ganaa fayyee ooleen beeku. Ana fi hanguma waan fayyoo. Ana immoo shakkeetiin jira yoo asiin gattee nu harkaa jechuun baafte qilleensatti. Abiraan gaafa sanuu jaara keessa bakka hunda keessee akkasii nyaata wallaalee jechuun akkasitti jechuun bakka hunda keessa kan galatu. Gurbaa kana bakka sanii shakkee. Intalli sun gaafa sanuu akkas gootee aabotoo isaan qabdu. Isaan waan akka naatu. Irraa dhaltee jechuun irraa dhaltee ilmoo isaan qabdu. Irraa dhaltee ilmoo isaan qabdu. Nama isaa dhiigee jiru miti. Intalli sun nama lama teessi. Isa kana jechuun ejjeesuun murattee jirti. Isa kana daawwattoota keenya jechuun akka gattee jalaa baafnee jechuun gurbaa kana wallaan gurbaan kun fayyaa hin qabu. Gurbaan kun fayyaa hin qabu du'aayii nu godha. Akkuma duraan fayyaa dhabsanitti ammallee fayyaa dhabu jira. Abraham jechuun nageen qabu. Silaa nagee qabaate ilmaan isaa jibbee jechuun wardaa jibbee jechuun harki hin baasu. Gaafa sanii jechuun osuma jaalatu jechuun waatti gootee jechuun tiyyaan ala baafte. Tiyyaan maafiyaa. Duraanuu akkas gootee ammallee jechuun isa qunnamtee kana godhuun silaa dhalaa biraa taatee beekadhu dhalaan biraa numa jaalatte. Ammoo isummaan sun jechuun asitti deemtee isummaan sana harkatti deemtee siifi ilmaan kee akkas godhan yoo fedhan isin fixan yoo fedhan jechuun isin waan godhan ammoo deeggattee jechuun kan isii akkasii dhootun ati imma ni tantamte malee silaa ajjeeftee bireedaadha alhamdulillah rabbil alamin rakkoon qabu ammaa jechuun moonnee isitan ammoo isitti ammoo sira hambisuuf suma jalaa bifnaa dhiisisi maa yoo beektan ilmaan takka anuuroorroon dillitu narratti hin deemtu biyya tana keessatti kophaati yeesilaan ta'e. Garuu namni ilmaan kana laalanii barsiisan ilmaan kana laalanii kan godhanii garuu maali ilmaan kee kana baatu harri gortu hin jiru. Mee daawwattoota keenyaallee jechuun mee maal godhame isinis jechuun naallee tan hundaadha. Hedduu takka jechuun ilmaanii kana godhuun kun hedduu takka argite maaliif jechuun nuti garaan keenya hedduu takka nu gochuu jira. Mee inshaallah jechuun isinumti nu jechuun du'aayii wardaafis nuufis warra jidduu dhaabbatu kanaaf hedduu takka nu godhaadha. Inshaallah jechuun mee fiidoo bareedduun hanga isinitti deebinu inshaallah nagaan nu tura.